deemtullee ummata kana bulchuuf deemta. Yoo ummata lafarraa fixxe, ummata miskiina kana yoo lafarraa fixxe, eenyuun bulchita? Eenyuun bulchuuf deemta? Uf gaafadhaa. Humna qabdanii, wal loluu barbaaddanii, Saharaa keessatti walii bayaa waltumaa ummata miskiina kana nu dhiisaa please. Please ummata miskiina kana dhiisa. Keessattuu wanni arsii bahaatiif arsii lixaa irratti deemaa jiru gochi fokkataan duguggaa sanyii kan nurraa dhaabbachuu qabaa jechuudha. Arsii keessa ummata amantii hundaatu jira. Waaqeffata jira, pheenxe jira, kiristaana jira, muslima jira. Ummanni ummata wal danda'ee yoo beeta kiristaana ijaaran muslimni gargaaree yoo masjiida ijaaran kiristaanni gargaaree waliin jiraataa ture. Ummata sargii yeroo cidhaa jechuudha. Ollaa kiristaanaa jiraate muslimni waamee hoolaa tokko walii bitee walii akka kiristaanallee ka islaamallee sargii wal waamee garagaratti qalateetiniin wajjin nyaatu wal ollatti nyaatu. Ummata yeroo ayyaana waggaa yeroo faasigaa hoyye deemaa turre. Ana magaa biyya jiru ollaa kenna islaamaa kiristaanni jira. Yeroo daamara hoyye deemna hoyye jenna mee birrii nu kenna jenne gandara deemneetiin birrii guuranneetiin hoolaa faa bitan uffata faa ittiin bitan ma bixxillee jedhaniitiin warri ollaa kenna kiristaana nu kenne madabaraa cirree qaccee dhukaafna daamara gurguranne hin gumna isin galee miti. Ummata akkana kana akka waan ummanni arsii amantii wal jibbu gosa wajjibu fakkeessanii alaga olola irratti dokumentari hojjechiisaa jira jechuudha. No, wanni akkasii jiru. Ummanni keenya ummata waggaa jaarraa dhibbaa ol wal danda'ee waliin jiraataa jiru. Ummata rakkoo amantii hin qabne, ummata rakkoo gosummaa hin qabne, ummata rakkoo siyaasa hin qabne. Yoo deeggara mootummallee taate, yoo qaama mootummallee taate, warroonni gurguddaan kaadiree gurguddaan baay'inaan warra arra shirri siyaasaa irratti taphatamaa jiru kana jechuudha. Akka waan arsii keessa deeggaraan mootummaa hin jirre miseensi paartii badhaadhinaa hin jirretti arsii diinummaa farrajjanii jibbaa nama tokkorraa qabdanii waan namni tokko isin deeggaru ummata kana fixina. Maa Biraanuu Juulaa arsiimi, Adaanechi arsiimi. Every single person warri mootummaa kana kan jiru baay'inaan kaadireen arsiidha. Awwalurraa kaasee jechuudha. So ummata kanarraa duuti dhaabbachuu qaba. Ummata kanarraa boo'ichi dhaabbachuu qaba. Dararaan dhaabbachuu qaba. Qaamni hidhate lamaan halkan kabira guyyaa kabira ummata nagayaa gooluun qabu. Ummanni nagaya barbaada. Oromiyaan guutuun nagaya barbaaddi. Ummata kanaan nagaya buusa. Warri qawwee qabdan ka bosonaas ka aangora jirtanillee ummata kanaan nagaya buusa. Ummanni nagaya dheebote. Waggootan kurnan kana Oromiyaan guutuun boo'icha nagaya barbaada. Ummanni nagayaan bayee galuu barbaada. Nagaya buusa. Nuti jibbaa paartii kamituu qabnu, jibbaa warra biyya bulchullee qabnu, jibbaa warra faallaa isaanillee qabnu akka hawaasatti nagaya barbaada. An amma akka mataa kiyyaatti nagaya nama barbaadurraa nama nagaya ummata kiyyaa barbaadu. Isin galee miti nama nagaya ummata kiyyaa barbaadu. Dheengadda torbaan kana keessa arsii bahaatitti ganda nama 10,000 oltu buqqa'ee jiran argaa jirtan suuraa isaanii. Arsii lixaatitti guyyaa sadi dura halkan tokkotti nama 18 dhumee jiran gadab asaasa. Asakoon gara olaanu kan hunda isaanii jechuudha. Maaliif kun ta'a? Iska macheeno haga yoomitti ummanni tafaraqqala. Haga yoomitti ummanni dhuma. Haga yoomitti guyyaa kabiraatiin halkan kabiraatiin reebama. Eshi isin yoo ummata kana diineffattan eenyutu ummata kana yaada amma gaafin ummata kana. Yoo ka mootummallee ummatuma kana roorrise. Yoo ka bilisoomsullee ummatuma kanatti roorrisu ummata kana hoo eenyutu ummata kana yaada ko hunduu diina ummataa ta'e bara. Diina ummata Oromoo ta'e hundi. Diinatti beeyna ujoollee ufii ofirraa dadhabe ummanni. Abboonni haawwanni ujoollee ufii ofirraa dadhabe. So qaamni hidhatte kamu qaamni humna qabdu kamu ummanni qawween barbaadu nagaya barbaada. Nagayaaf nagaya qofa barbaada. Nutis nagaya barbaadna. Isin warri humna qabdan yoo barbaachaa ta'e daangatachi walii siqa. Cafa. Abbaan mo'ate haa mo'atu. Ka ayyaa fuudhe hunduu anaaf abbaa jedhan gurbaan. Nuti ka aangorra gore hunduu nu mootummaa kenna. Tumuu dhiisaa ummata. Cikichikii siyaasa keessanii dhiibneera nuti. Ka faarsi nu qabnu, ka abaarru qabnu, rabbitu walitti isin kaase. An akka mataa kiyyaatti ka faarsus hin qabu, ka deeggarus hin qabu, rabbiin wal isin nyaachise, rabbitu osoo afaan tokko dubbata wali isin kaasemi. Ummata nagaya kenna. Achi deema akka dhiiraa naa bayi jedhaatiniin likkii wal galcha. Doesn't matter.
ረኮሚቲያን አባን ፈረ ወላ ሰቀሉ ከክላሺ ዳተከሙ በረተቺ ወሊበይ ኡመተ ራሲቅ ኡመኒ ሮሪፈሜ ኡመኒ ገባዬ ገሉ ደደበ ካኑማ ወሉማ ጋላ ሴሩ አባቶሪ ተነሰኑ ሁንዱማ ይራራ ናንኑ ሁንደቱ ቦያ ጅራ ከሰቱ ከሴሩ አባቴፍ ካርቲ ሊጣ አዳ ስኒገለ ሶ ከናፊ ቃምኒ ሂደተከሙ ኡመተ ከና ነገያ ቡሲ ኡመኒ ነገያ በርባድ ፕሊስ ኡመተ ከና ነገያ ከና ነገያ ከና ኡመተ ከና ረቢ ኢትሲን ጋፈታ ናኑ ሁንደ በከ ሁንደ ጅራ ካሉ ታንክ ሶ ማች ፖለቲካ ተሰነ አረ ፖለቲካ ተሰነ ድርቀማ ወሱ አርግኑ ጫጥሱ ደደምነ ጫጥሱ ፍለነ ቱሪዮ ጫጥሱን ኡመተ ከናዩ ፈየደ ሐመቶ ኮዮ ፈየደ የነ ጫጥሱ ደደምነ ኡመተ ከና ነጋ ከና ፕሊስ ጋሪሚት በከ ሁንደ ነምኒ አከመለ ዱማራ አከ ባላ ሙካ ከረት አራገፈ ማራ ነምኒ ኩማተማን ቀራ ቡቃራ ኩማተማን ቱማማራ ኩማተማን ሳማማራ በጣም ያሳዝናል ሶ ቴንክ ዩ ነገ አንቱራ